Faarfataa Addisuu Qana'aa jedhama. Nama tasgabbaa'aa fi naamusa gaarii qabudha. Kan dhalatee guddatee godina Qellem Wallaggaa Dambidolloottidha. Achumatti barumsa isaa baratee gara Yuunivarsiitii Jimmaatti imaluudhaan ogummaa fayyaatiin digirii jalqabaa gonfate. Sana booda gara godina Iluu Abbaaboor deemuudhaan hawaasa isaa yeroo muraasaaf tajaajilaa ture. Akkuma yuunivarsiitiidhaa ba'een egaa hojii isaa hojjechaa tajaajila hojii mana Waaqayyoo immoo hojjechaa ture. Osoma tajaajiluu albeema isaa lakkoofsa tokkoffaa jechan dhaba jechuudhaan waan nama ajaa'ibu albeema tokkoffaa bifa dinqiidhaan hojjete. Egaa ogummaa isaa biratti tajaajila isaa ittuma fufee osoo tajaajiluu gara magaalaa Finfinneetti dhufee ammas ogummaa isaatiin osoo saba isaa tajaajiluu lakkoofsa lammaffaas fiixaan ba'eera jechuun hojjete. Egaa adeemsa isaa lakkoofsa tokkoffaa fi lakkoofsa lammaffaa yeroo albeema hojjetu keessatti bu'aa bayii baay'ee hedduu dabarsuudhaan hojii isaa fi tajaajila isaa wal cina adeemsisaa kan turedha. Faarfataan Addisuu Qana'aa dhugaadhumatti nama naamusaan beekamuu fi nama garraamii gad of deebisee hojii Waaqayyoo hojjetuu fi hojii isaa hojjechuun beekamudha. Namni maqaa isaa dhahuu hin jiru. Nama garraamummaan beekamuu fi amala qabu akkasumallee naamusa kiristaanummaa eeggatee tajaajilaa turedha. Egaa osoodhuma kanaan jiruu gara biyya kanaatii gara biyya Kanaadaatti imale. Biyya Kanaadaa keessaa yeroo dheeraadhaaf jiraachaa ture. Egaa osoodhuma achi jiraatu iyyaafannoo nama baay'eetiin booda amma gara kanatti deebi'eetii jira. Yeroo achi jiraachaa turetti namni baay'een Addisuu Qana'aa maaliif faarfannaa hin hojjetu eessa dhaqee jedhanii iyyaafannoo gamaaf gamasii gochaafii turan. Egaa Addisuu Qana'aa iyyaafannoo hawaasa isaa erga dhaga'een booda garaa kutatee achumaan hin hafne. Saba isaa dur tajaajilaa ture hojii ogummaa isaa fi hojii hafuuraatiin gidduutti guddate kana ammallee tajaajiluudhaaf gara kanatti deebi'ee albeema isaa lakkoofsa sadaffaa immoo ammayyuu galata jedhee harka guutee dhufe jechuudha. Waaqayyo harka isa ulfeessee gara biyya kanaatti isa deebisee jechuudha. Dhugaadhumatti faarfannaa isaa istiidiyoodhaa akka dhaga'aa jirrutti yookaan immoo akka odeeffannoo qabnutti faarfannaan isaa baay'ee kan namatti toluu fi kan nama eebbisudha. Mata duree dhumarraa gaafa ilaallu ammayyuu galata jedha. Faarfannaa dinqiif ajaa'ibaa kan nama eebbisuu kan simboon guutee qabatee dhufaatii jira. Maarree egaa faarfataan jaallatamaan kun namni guddaan sabi kan qabu kun egaa eebila 11 albeema isaa lakkoofsa sadaffaa ammayyuu galata jedhu waldaa guutuu wangeelaa Saansusii Finfinneetti argamutti eebbisuudhaaf qophii hundumaa xumureetii jira. Egaa akkas jechaati jira. Sabni koo biyya garaa garaa jirtan kallattii arfaniinuu eebba'anii isinii qabadhee dhufe kana simachuudhaan eebba kanarratti argamaatii na cina dhaabbadhaa waliin Waaqayyoon galateeffannaa isa na gargaare isa hamma har'aatti na wajjin ta'e Waaqayyoon eebbisna waanta ta'eef hundumti keessan affeerraa kanarratti argamaa isiniin jechaa jira. Egaa waamicha nama kabajamaa fi jaallatamaa kanarraa akka hin hafneenullee gamanumaan isiniif dhaamaa obboleessa keenya faarfataa Addisuu Qana'aa bukkee akka dhaabbattan wajjin dhuftanii Waaqayyoon akka galateeffattan waamicha dhaamsa isiniif dabarsina jechuudha. Dhugumatti obboleessi kun faarfannaa afaan Oromoo keessatti ashaaraa gaarii kan qabuu fi hojii baay'ee bareedaa kan hojjete kanaan dura lakkoofsa isaa tokkoffaaf lammaffaadhaan hundi keessaniyyuu ni beektu jenneetii abdanna. Inni kun immoo inni sadaffaan kun baay'ee ni caala. Dhugaadhumatti faarfattoota qaqqaaliirree irratti affeeruudhaan eebba guddaa fi eebba bareedaa nuuf qabatee dhufaa jira jechuudha. Kanaaf amantoonni keenya kallattii hundumaarra jirtan karaa kaabaa, karaa kibbaa, lixaa akkasumallee karaa bahaa kan jirtan hundumti keessan waldaa guutuu wangeelaa Saansusiitti dilbata dhufu yookaan immoo eebila 11 sa'atii 7 walakkaa irraa kaasee sagantaan eebbaa qophaa'ee jira.
Egaa sagantaa kanarratti keessummoonni isin jaallattan faarfattoonni namoota gurguddaan affeeramaniiti jiru waanta ta'eef wajjin argamtanii Waaqayyoon akka waaqeffattanii fi ammayyuu galata akka dhiyeessitan gamanumaan isiniif dhaamna. Faarfattoonni affeeraman kanneen akka Yaadasaa Shirrii, Naatinaa'el Taammanee akkasumallee faarfataa Amaanu'el Ittaanaa akkasumas faarfataa Phaawulos Tagany affeeramanii jiru waanta ta'eef hundumti keessan irratti argamtanii eebba isaanii kana eebba faarfataa Addisuu Qana'aa fi maatii isaa kabajaan Kanaadaa dhufanii kana akka simattan, akka tumsitan, akka bira dhaabbattan, akka jaalala itti agarsiistan gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa akkuma isinuu beektan eebbi faarfannaa yeroo qophaa'u amantoonni keenya karaa garaa yaatanii yeroo waaqeffattan namatti toltu waanta ta'eef egaa kan obboleessa kanaas irratti argamuudhaan jaalala qabdaniif akka itti agarsiistan gamanumaan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna. Egaa kun wanta namatti toluu fi nama eebbisu waanta ta'eef amantoonni keenya biyya jirtan hundumaa irratti argamuudhaan haala keessa mijeeffattanii keessumatti immoo Finfinneef naannoo kana kan jirtan hundumti keessaniyyuu waldaa Saansusii guutuu wangeelaatti wal geessanii ulfina Waaqayyoof akka Waaqayyoon weeddistan faarfattan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo isinaa eebbisu. Egaa hundumti keessaniyyuu ammayyuu galata jettanii gaa dhuftanii akka eebba kanarratti argamtan waamicha jabaa isiniif goona. Egaa kun waamicha kabajaa waan ta'eef hundumti keessan haala keessan mijeeffadhaa, hiriyoota keessan maatii keessan irratti affeeruudhaan irratti argamaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajnaa. Obboleessa keenya simannaa akka gootaniif shakkii hin qabnu. Egaa obboleessi keenya Addisuu Qana'aa haadha warraasaaf ijoollee isaa maatii isaa hundumaa wajjin dhufe waanta ta'eef hundumti keessan dhuftanii jaalala qabdaniif akka itti agarsiistanillee gamanumaan isiniif qoonnaa. Baay'ee isin jaallannaa, isin kabajnaa. Bakka jirtan lafa jirtanitti hundumaatti Waaqayyoo isinaa eebbisu. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadhaa. Gonfoo miidiyaan immoo egaa odeessaalee garaagaraa dhugaa qabatamaa hawaasa keessa jiru waan isin biraan ga'uuf hundumti keessaniyyuu egaa namooti maatii hin taane subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jennaa. Akkasumas immoo egaa hiriyoota keessan biyyoota garaagaraa jiraniif qooduudhaan akka isaan maatii nuuf ta'an subscribe akka isaan godhan jajjabeessaa isiniin jenna. Eebba kanarraa immoo hin hafiinaa. Waaqeffannaa yeroo bal'aatu jira waanta ta'eef hundumti keessan irratti argamuudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'uu, waaqeffachuu akkasumallee faarfannaa obboleessa keenya Addisuu Qana'aa akka isin eebbistanillee gamanumaan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallanna, isin kabajna. Bakka jirtan hundumaatti Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jenna. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaa kan isin jaallattan, kan isin odeessa garaagaraa irraa argattan waan ta'eef ammayyuu egaa subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Baay'ee galatoomaa, baay'ee eebbifamaa. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Ammayyuu akka obboleessi keenya Addisuun jedhe Waaqayyo galataan mana keessan haa guutuu. Eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa.